ربي إسين هنگا في هند إساني هند ور يادا في مراد في ربي تخبتي ما تاجر هند يا رب الراقبل آمين يا رب الراقبل إن يا ربي أكا خين اللالي يا الله آمين يا ربي أكا خين اللالين أصوات خيناتي دعين تينيو لنفور أنت يا ربي أتنو راقبل إن ديسا خبرون ساتي برمساتي تنالي خانيك دي فدونيك دي إدت تنافو قبل تتنان الرافتين خبرون أبشر ديسون تلك أمامر مين بويتي يا رب ايه دي كم بتعمل عادي خبرهم صبر بادو سمو يسابني خديم برباد الدين يا ربي خيهم خني في يا ربي ندن دي ساعات الله في سيبرم سيساني آمين نقادي تو برباد نقادي تاسس يا ربي يا الله نقادي اللي نقادي قرقدو أسمج إنا لك يا ربي خي يا الله وربي زنزا قرقدا يا ربي ربي الرواني هنكتو تكالين هنجرو والله ربي ندن دا بزنزا قرقدا ورد لغتو ربي سناتاتس rakkatanii fuula namaan dhaabbatinaa gargaaramu osoo hin tahin gargaartuu rabbi isiniif haa godhu. Haadha yatiimaa, haadha miskiinaa rabbiin nu haa taasisu nu hundaa'u. Rabbiin ni danda'a yaadaa muraada keenya nuuf haa guutu. Ha ilmoo dhabe rabbi ilmoo haa kennuuf. Tagaraa qabdus rabbiin nagayaan haa hiiku. Xiqqaa keenyallee rabbi nu haa guddisu. Guddaa keenya nu keessatti rabbiin haa bulchu. Yaadaa muraada hunda keenyaa rabbiin nuuf haa guutu. Maatii keenya nagaya nuuf haa ta'u. Haadhaa fi abbaa keenya umrii nuuf haa dheeressu. Aalii keenya ollaa keenya hunda isaanii maatii keenya aaliin musliimaa hunda rabbiin nageetti haa ta'u dhukkubsataa keenya rabbiin nuuf haa fayyisu kadu'e rabbiin rahmata haa godhuuf kajiru umrii haa dheeressu nutis rabbiin fayyaa teenya nuuf haa dhiisu ispeeshaalii warra biyya namaa keessa jiru nu warra biyyaa bahee biyya namaa keessa jiru hunda isaa rabbiin nagaa maatii isaatiin walitti haa deebisu dhugaa dubbachuuf wallaahi maatii ifirraa bahanii Ramadan alatti soomana ala soomanu jechuun wallaahi warra gammachuun soomanu jiru fakkaanna malee gammachuun keessa keenya hin jiru. Rabbiin ni danda'a yaadaa muraada keenya guutee duniyaa barbaada baaneef tana nu kanne warra amatu haadhaa fi abbaa bira soomanu rabbiin haa taasisu. Rabbiin haadhaa fi abbaa keenya warra umraa hajjii goosifatu rabbiin haa taasisu. Ilmi namaa hundi yaadaa fi muraadni isaadha wanni inni manaabeef galma kaayyoo qaba. Rabbiin kaayyoo teenya galmaan nu gahe. Ni danda'a nagee ammaatii keenya waliin nu deebisee ramadaanaa miti baati yoo rabbiin sii godhe rabbiin bar duniyaa tana jechuu hanga goflaa beekee biratti hin geessu rabbi biratti jechuu kanaafuu wanti xiqqoo rabbiin kadhatina wallaahi rabbiin as macinnaa laakila warra miliyeenara biliyeenara rabbiin haa taasisu inshaallah آمين اللهم آمين ani du'aayi isinit dheeresse rabbiin nu faaqee baluu bi'iznillaahi ilkariim warri as jala jirtan hundi keessanuu rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu maakii ooroo atillee wallaahi rabbii yaadaa muraada keessii guutee bakka yaadaaf deemtu bakka qubachuu barbaadesan rabbi si haa qubsiisu آمين fi abbaa manaa kan kee rabbii wajjin umrii isiniif haa dheeressu ilmaa ilmoodhaan ilmaan diin hortee ilmaan diiniif kanitu rabbi si haa taasisu rabbiin yaadaa muraada kan keessiif haa guutu yeroo gabaabduu keessatti rabbiin bakka barbaadde san si haa ga'u inshaallah ramadaanni dhufu kaa yeroo keessatti sittiin ta'in bi'iznillaahi ويو kariim آمين والله rabbiin ni danda'a sirraa haa guutu wallaahi maakiyyee hedduu takka turtee hedduu takka laffaatee wallaahi rabbiin hanga laal ilma namaa kana hanga nufattanuu qaba siigalee hanga rabbiin bakka wanni jiru rabbiin achumaa Ameerikaa si taasisee jiraate achumaa Ameerikaa si godhe rabbiin immoo san keessaa illee si baasee tasan caaltu gartee gammachuu irratti rabbi si faayida'u si fi abbaa manaa kan kee wajjin arrii filadhaa hora kannadhaa inshaallah maakii atillee rabbiin jaarsa sittaa kan آمين rabbiin abbaa manaa gaarii rabbi si faa kannu maakii tanallee hin beekuuni atillee rabbii yaadaa muraada kan keessiif haa guutu bakka jirtutti rabbiin nageessitti haa ta'u. Guys ani akkanatti oduu dheeradha afoo inaan illaa galatooma. وراتو قالتو بيعتلين والله قلتهم Rakkoon دعائي دعائي يا ربي ندرس يا دوغا وانت amiin amiin amiin. والله دعائي جايبا قوتي مغفرة اللي مغفرة رايلي ما قوتي هندما خيني را قوتي اين اكم اكمتي سيام نسا هندي خيني ومغفرة لما نمني افراس جرو Bakka biyyaan addaa baasure سدي ترو تانا جامس ديبينه ciroo gaasa deenuu ciroo akkam goone. xiqqoo fi guddootti adda baasaa baqa.
Bakka rakkoon Abdallummaa bakka addutti. yaa xiqqoo fi guddaa amma saddaabaa du'aayi bakka du'aayi godhame gaa maashaallahi maal jenna duba amma kabraa. Juusa iskiti kan du'aayi nama waa'ee namaa boosistee fudhatanii callisuun eessa jirti maakiyaati damuu maal jechuudha. Andi ni godhaayi rabbi yaada muraada keessan isin haa gootu. Amiin. Waan niyyatan rabbi isin haa kennu. Amiin. Rabbi hamaa fi hamataa isin irraa haa qabu. Amiin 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 amiin. Ngoo bakka ni gaa. Naaf taate bakka san irra naa deebi. Rabbiin hamaa fi hamataa isin irraa haa qabu. Amiin Allah. Sharrii fi sharranyaa. Amiin. Haqqii fi miqqanyaa. Amiin amiin. Rabbi isin irraa haa qabu. Amiin amiin Aboo amiin yaa tijjaara rabbal isin haa aalamiin. godhu. Amiin. Rabbiin tijjaara isin haa godhu. Amiin amiin amiin. Ati jaaruu ta'uu barbaadama saata. Amiin. Jaarummaa haraam osoo hin ta'in ta halaal. Amiin. Ta masgidatti jaartan. Amiin. Ta madrasaatti jaartan rabbi isin haa kennu. Allahumma amiin yaa rabbal. Miilli keessan bikka kheyrii malee bikka haraamin dhaabbatin. Amiin. Aboo osoo osoo gaala gatii godhu jirtanii warra xayyaara bitu sun haa godhu. Amiin Allahumma amiin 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 amiin. Rabbii jaarsa keessanillee umrii isin haa dheeressu. Amiin. Rabbiin immoo barakaa isin haa kennu. Amiin. Kan qabnellee rabbiin waggaa kanatti wallahi jaarsa imaana qabu. Ka isin haarsin, ka isin daarsin. Makfuush, makfutiya, bareedutiya, tasiin joo rabbi si haa kennu. Sama akkus jechuu sana ibsaa jara barachuu qaba amma viidiyoo keessan sheeritti goona. Naa akkasii wallahi hunda keessanuu ijoollee mana madaamillee rabbiin isin haa razaqu. Wallahi isin madaam isin haa godhu. Rabbi isin madaam isin haa godhu. Rabbiin warra namaa hojjetu isin rabbiin warra namaa hojjetu osoo hin ta'in warra ofiif hojjetee ofii isaatiin jireenya isaa guutuu madaam ta'ee jiraatu rabbi isin haa godhu. Anqayoom shinti beekii namaa itti dhiitan. Wallahi rabbiin fuula namaa dhaabbachuun hedduu ulfaata. Rabbiin fuula namaarraa isin haa baasu. Amiin. Riskiin xiqqoon qabdu wallahi teessanii warra nyaatu isin haa godhu. Ka ilmoo ofiitiin dhalee taa'ee nyaatu rabbi isin haa godhu. Gahee isin haa jiru wallahi ijoollee mana madaam rabbii gahee isin haa jiru. Keessa keessanii harkaa waan isin daleedanii harkaa rabbii wallahi soomana baranarratti rabbiin waa hunda rabbiin isin haa milkeessu. Wallahi ijoollee mana madaam keessa khiyyaa rabbiin barana isin haa milkeessu. Barana soomana kanatti milkooftan. Yaadaan madaam nama takka dhabdee kophaa amaraattu. Wallahi rabbiin isin haa milkeessu. Maaliif jennaan hedduu ulfaata fuula namaa dhaabbachuu saanaa namaa dhiquu jechuun hedduu ulfaata. Rabbiin boo mana namarraa isin haa baasu ni danda'a.